Manneen barsiisotaa naannoo manneen barnootaatti ijaaramuun qulqullina barnootaaf gumaacha olaanaa qaba jedhan barsiisonnii fi maatiin barattootaa anaafantaalle. Milkaa'ina qulqullina barnootaaf barsiisaaf haala mijeessuun ga'ee waan qabuuf hojjechaa jirra jedhe biiroon barnoota Oromiyaa. Taaddala Iddoosaa. Aanaa Fantaalleetti rakkoo bulchiinsa gaarii hawaasni kaasaa turan furuuf hojii hojjetameen manneen barsiisotaa mana fincaanii sadarkaa isaa eeggate ijaarsa kutaa laaboraatoorii kutaa ICT keessa kompiitara guutuu fi biroon hojjetamuun tajaajilaaf qophaa'aniiru. Kana malees Oromoo naannoo Sumaalee irraa buqqa'aniif manneen 16 bilookkeettiin hojjetamaniiru. Hojiileen kunneenis baay'ata mootummaa hirmaannaa uummataa fi deeggarsa dhaabbilee miti mootummaa birrii miiliyoona 9 waliin hojjetamuu ragaan waajjira maallaqaa fi walta'iinsa dinagdee aanichaa irraa argame kan mul'isu. Ijaaramuun manneen barsiisotaa immoo giddugaleessa yeroo barsiisan hanga sa'aatii 2 mana isaatii bahee barsiisuuf karaan fixu hambisuun qulqullina barnootaaf ga'ee guddaa qabaa jedhu barsiisaa fi maatiin barattootaa anicha. Yeroon isaan as ga'an sa'a 3 fa'aa taati. Yeroon ijoolleen barumsaa isheentu sa'aatii 4 fi akka kanatti turti. Yeroo sa'a 6 jettee bakka isaan ofirraa sa'aatiin karaas waan miilan deemaniif aduun isa waan jiruuf karaa waan itti fagaatuuf kana wal qabsiisanii raawwatan ofirraa waggaa sa'a 6 jedhee gallakkisanii. Ijoolleen ofirraa deemtee ajoota irra galtii isaan ofirraa gala deeman jechuudha. Kiraa dhanyee deebisuudha. Deddeebuun baay'ee asitti akkaataa barattoota qabanneetti deeggaruuleef rakkachaa ture. Manni jireenya barsiisota haala mana barumsaa maddeetti dhiyaate haalli kun barsiisaadhaaf wanta akkatti ijaarame barsiisonni yeroo gabaa asitti haala kana barattoota akkaataatti deeggaru maaliif naannoon keenya horsiisee bula waan ta'eef. Faffaca'aa jirti ijoolleen akkaataa qabannaa barattoota illee haala mijataa uumuudhaaf haalli kun baay'ee gaariidha. Haala kana osoo haalli kana itti fufee. Irritti bu'aa guddaa qabaa miti. Ijoolleen hin baratti waan baratuuf wallaala irraa baroomsanii argatanii. Hojii gaariidha gaafa. Ga'eessonni kanaan dura fageenyaa fi sababoota garaagaraan barnoota hin argatiin hafan illee barsiisaaf manni baadiyyaa iddoo mana barnootaatti ijaaramuun galgala barachuuf abdii itti horuu dubbatu. Akkuma duraantis taaneen amma baroomsi barsiisonni as nu gale nutu ufii keenyaaf yoo guyyaallee horii jala dhaabbanne isaan as nu gallaan nutu barachuu dandeenya. Anichatti ganda Saraawwiibaatti immoo rakkoo mana fincaanii ture furamus manni barnootaa suphamuu qabaa komatu. Duraan mootummaa irraa nu ijaare yaaroo dura manni barumsaa kun jijjige mana jigee amma guyyarraa nuti humna qabaannee ijaarachaa jirru kunoo uummata horsiisee bulaa kana. Obbo Boruu Boosatu Waaqayyootti gaafatamaa waajjira maallaqaa fi walta'iinsa dinagdee aanaa Fantaalleeti. Karoora bara 2011tiif mana barumsaa bilookii tokko ijaarranii naannoo miliyoona 1 karooraan qabannee olmoosti qoodii baay'eetarra jirra amma. Hanginoota jiran guutuunis milkaa'ina barnootaaf xiyyeeffannaan hojjetamaa jedhani. Daballee ammas ijaaruudhaan barsiisa naannoo sanatti tasgabbaa'ee uummata keessatti jiraate sirna baruuf barsiisuudha akka jiru. Gaafa barsiisan garuu achi keessatti galee achi keessatti jiraachuu danda'u sagantaa halkanii harreen jigoone achi keessatti dhimmoota tokko tokko kan akka ibsaa maal faanos maal deeggarre yoo cinaa dhaabbanne dargaggeessa osoo hin baratiin umriin isaa irra darbe gara sagantaa halkaniitiin barate fooyyessuu akka danda'uu fi barreessuu fi dubbisuudhaaf qophaa'ummaa akka qabaatu karoora kan qabnu. Qulqullina barnootaa mirkaneessuu dhabuuf danqaa olaanaan barsiisotaaf haala mijeessuu dhabuu waan ta'eef rakkoo kana maqsuuf hojjetamaa jiraachuu hoogganaa itti aanaan biiroo barnootaa Oromiyaa obbo Maammoo Boggaalee himaniiru. Waan barsiisaa irraa eegamu qofa otoo hin ta'in maaltu guutamuu fi qaba? Maalti mijaa'uu fi qaba kan jedhu kun ilaalamuu danda'uu qaba. Xiyyeeffannaa argachuu danda'uu qaba. Iddoo haalli mijataa hin jirretti achumatti uummataanis ta'ee akkaataa rakkoon itti hiikamuu danda'u mana jireenyaa tokko barbaachisaa kan ta'u haalatti walii gadi deemee barsiisaan rakkachuu hin dandeenye teessuma gammoojjii keessatti deemamaadha kan jiru.